koreen hojii raawwachiif tolii eegee dubartootaa paartii badhaadhina biyyaalessaa guyyoota lammaaf raawwii hojii bara 2014 fi karoora bara 2015 magaalaa Adaamaatti mari'achaa ture xumure. Xumura waltajjii isaattis magaalaa Adaamaatti biqiltuu dhaabuun manneen harka qalleeyyii jaarmiyaalee dubartootaa magaalaa Adaamaan hojjetames kan daawwate yoo ta'u, dubartoonni magaalaa Adaamaa simannaa ho'aa taasisaniiruufi. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii magaalaa Adaamaa Addaraa Isaa Juuneddiin jaarmiyaaleen dubartootaa magaalichaa qindoominaan manneen harka qalleeyyii hedduu haaromsuu himanii. Mana haadha hiyyeessaa 38 immoo fa'aa suphuu fi mana haroo 19 ijaaruu jennee qabanne garuu yoo ilaalu mana haadha hiyyeessaa suphuu gara mana 60 suphinee jirra. Mana haadha hiyyeessaa haroo ammoo 19 kan jennisan gara mana haadha hiyyeessaa 70 kan ijaare ta'uu isaati hanga ammaatti ijaaraa jira. Akkuma argitu ijaarsa qofa osoo hin ta'in ijaaree dhiisuu osoo hin ta'in ijaaramee xumuranii boodallee halluu allaa adda addaatti hidhamee ifaan itti galee fi akka itti galan kan godhaa deemaa jirru ta'uu isaati. Manguddoonnii fi harka qalleeyyiin manni isaanii jaarmiyaalee dubartoota magaalaa Adaamaan haaromfameefis gammachuu qaban ibsaniiru. Baay'ee makaraan arge amma immoo gammadee jira. Sin galannisaa ga'u galanna waaqaa ga'u sin wajjin gammadee jiraanu. Jalaani lolaatuna jala ceesa irraani roobni natti gadi bu'a saafaa mataarra godhee hoggaa lama kino. Ani maa hoggaa meeqa mana kana keessatti oomishni hoonan deeme ani amma akkam jedhee tan kadhaa deema jedheetu mana oolan naannumarratti ganni narra baha. Amma immoo isin yaadatu mangistiin keenya algaarra haa bulu. Koreen hojii raawwachiif toliigii dubartootaa paartii badhaadhinaa biyyaalessaa kun qonna magaalaa fi hojiilee kuduraa fi muduraa qe'eetti hojjetamanis daawwateera. Miseensonni daawwannicha irratti argamanis hojiin jaarmiyaalee dubartootaa magaalaa Adaamaa keessatti hojjetame fakkeenyummaa kan qabu jedhanii. Dhimna taqaamaat lazii siraa baxaan michuu bamoonaachaa'u. Dhaabbileen adda addaa hojii kanaaf mijatoo ta'uu isaaniitiin bu'uuruma ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed lafa qabnu misoomsuu qabna jechuun kallattii ka'aniin hojiirra oolchuu isaanii argiin jira. Wanti har'a lafarratti argin akka magaalaa Adaamaatti baay'ee ajaa'ibsiisaadha. Bakka biraatti illee babal'achuu qaba jennee yaanna. Hiyyeessa gargaaruudhaaf namoota jireenyitti ulfaate gargaaruudhaaf haalli itti deemamaa jiru dubartoonni keenya qindoominaan jaarmiyaaleen. Qindeessummaa liigii dubartootaatiin wanti hojjetame baay'ee fakkeenyummaa kan qabudha. Keessumattuu nyaata isaanii boroodha sagantaa jedhuun sagantaa muummichi ministeeraa labsaniin qabatamaa lafarratti wanti argine manneen amantaa illee dabalatee manneen amantaa keessatti illee bakki duwwaan yookaan lafti xixinnoon duwwaan illee lafa ciccitaa irratti. Iddoo lafti hin jirretti illee meeshaalee garaagaraa fayyadamuudhaan yoo jabaatanii hojjetan gabaaf illee dhiyeessaniitiin dinagdeedhaan of danda'uu fi faayidaa guddaa qaba waan ta'eef hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Pirezidaantiin liigii dubartootaa paartii badhaadhinaa biyyaalessaa aadde Zaaraa Humad daawwannichatti gammadu isaaniiti kan himanii. Aragaawiyaanan. Maanguddoota keessumaayyuu dubartoota sodaa fi rakkoo keessaa baasuuf hojii bulchiinsi magaalaa Adaamaa hojjechaa jiru jajjabeessaadha. Dubartoonni magaalaa Adaamaa nyaata koo qe'ee kootti jechuun hojiin isaan kuduraa fi muduraa oomishuu irratti hojjechaa jiran nyaataan of danda'u irra darbanii galii argamsiisaa akka jiran arginii jirra. Muuxannoo magaalaa Adaamaatti argames naannolee birootis babal'isuuf koreen hojii raawwachiif toliigii dubartootaa paartii badhaadhinaa biyyaalessaa cimee kan hojjetu ta'us himanii. Batalayyee malkuu migbeen kagwaaroo piroogiraam. Gurmaa'insi liigii dubartootaa paartii badhaadhinaa sagantaa nyaata koo qe'ee kootti jedhu eegalchiiseera. Naannolee biyyattii hunda keessatti xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jira. Kun immoo waan abdii namaaf kennudha.